Du'aayin kan kee dhiiga barbaada? Maa ati jinniidha moo nama? Jinnii qofa dhiiga barbaada? Qur'aana kanaanii Rabbiin nu guddise, aalama hundarraa isaan ol nu kaase. Buusaa namaa buqqiftee, shikaalattii hoolata namaa reettii namaa hiiskiftuuf dogongora sirreeffadhu. Qur'aana kanaanii Rabbiin nu guddise, aalama hundarraa isaan ol nu kaase. Yoo Rabbiin kadhattee du'aa'iin kee sirraa taqabbalame maasha Allah ittuu daranu du'aa'ii sani jabaachuudhaan Rabbiif galata galchita. Haraam irraa eeggattee halaala qofa irratti gabaabbachuudhaan Rabbiif galata galchita. Yoo du'aa'ii obboleeysaa obboleeytiidhaa kadhattee du'aa'iin kee sirraa taqabbalame. Shukrii baaftu malee akka waan ofii gooteetti shukrii baaftu malee ciwadan barbaaddu ibaadaan qaa'idaasii ciwadan barbaaddu shukrii baaftu malee du'aa'ii isan kadhe sana taqabbalame akkamitti shukriin baafne jedhee kan gola namaa keessa deeme busaayee shikaalatti hiikaa oolu jira. Yoo immoo shukrii hin baafne itti qalbisee kan zannii badu jira akka waan ofii taasisee. Yaa akhii yoo Rabbiin kadhattee du'aa'iin kee sirraa qeebalame shukrii, galata, tokkoffaa sujuuda shukrii bu'i. Lammaffaa ittuu ibaadaatti jabaadhu. Daranuu ibaadaa Rabbii jabaadhu malee shukrii baasuudha jettee jimaa nama bichisiiftee hoolaa nama qalchiiftee du'aa'iin kan kee dhiiga barbaadaa? Maa ati jinniidha moo nama? Jinnii qofa dhiiga barbaada? Inni ati qeensa dheereffattee buusaa namaa buqqiftee shikaalattii hoolata namaa reettii namaa hiiskiftuuf dogongora sirreeffadhu. Du'aa umaa waan kadhattuufuu hin qabdu. Yoo ciwada kan ittiin barbaaddu ta'e. Ibaadaan damoosa adduniyaan barbaaddu, damoosa aakhiraa malee, jennataan bitatama, azaabarraan ittiin najaa bahama yoo Rabbi tawfiiqa namaa kennee nama waffaqe jedhe malee ibaadaa hojjattee Rabbiin kadhattee da'waa gootee Waan ibaada je'amutti qaama kankee fixaa, galata duniyaa caajilaa, jarjartuu, barbaaduun kankee aakhiraa of salphisuudha. Mazmuuman madhuuraa ta'uudha. Waman araadal aakhirataadhaaf hojjachuu qabda ati. Wasa'aa lahaa sa'yahaa fa'ulaa'ika kaana sa'yuhum mashkuuraa. Hojii ikhlaasa qabdu haa hojjannu.